Akka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun tibbana biiroo kominikeeshinii Oromiyaatiin dhiyaatudha. Tibbana keenya har'aatiin dhimmoota hawaasummaa, dinagdee fi siyaasaa kan biyyaaf kan naannoo qabannee dhiyaanneerra hanga addiseettaanaati nu waliin tura. Dijitaala Itoophiyaa 2030 qaqqabamaa amanamaa fi kan lammiileen hundi qixarraa fayyadaman taasisuuf xiyyeeffannoon hojjetama jedhan Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed sagantaa dijitaala Itoophiyaa 2030 eegalchiisaniiru. Galmi dijitaala Itoophiyaa 2025 karaa guutuu ta'een kan milkaa'e ta'uu fi dijitaala Itoophiyaa 2030 eegalchiisuu isaanii Dr. Abiy ergaa karaa miidiyaa hawaasummaa isaaniin dabarsaniiru. Utubaawwan bu'uuraa ijoo tarsiimoo kanaa qaqqabamummaa babal'isuu, lammiileef carraa walqixa uumuu akkasumas lammiilee fi dhaabbilee gidduutti walamantaa gabbisuuf ta'uu Dr. Abiy ibsaniiru. Utubaawwan kunneen galmaan gahuuf hojii guddaan akka hojjetamu ta'uu akkasumas ammoo misooma bu'uuraalee dijitaalaa uummata babal'isuu irratti hojii guddaan kan hojjetamu ta'uu ibsaniiru. Kunis teeknooloojii dijitaalaa namoota irratti xiyyeeffatee jireenya lammiilee fooyyessuuf humna guddaa kan uumu ta'us ibsameera. Waliigalaan hojiiwwan dijitaala Itoophiyaatiin hojjetaman mootummaan ida'amuu hojimaata salphaa ta'een tarsiimoowwan gurguddaa dhugoomsuu fi kaayyeffate waliin kan walitti hidhamu ta'uu Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed kan ibsan torban kana keessa. Dantaa biyyaalessaa eeguun gahee miidiyaa isa olaanaadha jedhanii hoogganaan biiroo kominikeeshinii Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa. Waltajjii gumii balal marsaa 48ffaan mata duree dantaa biyyaalessaa fi miidiyaa jedhuun gaggeeffameera. Dabalata isaa marsaa shophaa akka taanutti qindeesseera. Dantaa biyyaalessaa eeguun gahee miidiyaa isa olaanaadha jedhan obbo Haayiluu Addunyaa. Mariin gumii balal marsaa 48ffaan mata duree dantaa biyyaalessaa fi miidiyaa jedhuun gaggeeffameera. Marichi qindeessummaa waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa fi biiroo kominikeeshinii Oromiyaatiin kan qophaa'e yoo ta'u, waltajjii marii kanarratti ministeer deetaan ministeera tajaajila kominikeeshinii mootummaa obbo Kabbadaa Deessisaa dabalatee hooggantoonni dhaabbilee miidiyaa fi hayyoonni argamaniiru. Waltajjii marii kanarratti hoogganaan biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa haasaa taasisaniin dantaa biyyaa tiksuun gahee lammiilee hundaa ta'uu akka qabu himaniiru. Dhimmi guddina biyyaa hojii ijoo miidiyaa ta'us eeranii guddina kana milkeessuu fi hirmaannaa lammiilee jabeessuun hojjetamuu fi hojimaata badaa saaxiluun gahee miidiyaa akka ta'es obbo Haayiluun himaniiru. Maricha irrattis barruun hayyootaan dhiyaatee mariin gabbateera. Wiirtuun tajaajila tokkoffaa masoob rakkoo deddeebii kanaan dura isaan mudachaa ture kan fureef ta'u jiraattonni bulchiinsa magaalaa Bishooftuu himaniiru. Magaalichatti wiirtuun tajaajila tokkoffaa masoob tajaajilamtoota 34,000 ol ta'aniif tajaajilamuun himameera. Dabalata isaa Shifarraa Hubashoo akka taanutti qindeesseera. Mootummaan tajaajila qulqullina akka qabeessaa fi si'ataa ta'e hawaasni akka argatuuf wiirtuu kenna tajaajilaa iddoo tokko magaalaa adda addaa keessatti erga hundeessee as uummanni tajaajila mootummaa irraa barbaadu haqummaan akka argatu taasiseera. Jiraattonni bulchiinsa magaalaa Bishooftuu tarkaanfiiwwan mootummaa tajaajila wiirtuu tokkotti fiduun teeknooloojiin deeggaramuun kennamaa jiruun rakkoo haqummaa fi deddeebi'ii kanaan dura isaan mudachaa ture kan fureef ta'uu himan. Tajaajila kennamaa jiruttis gammaduun baasii kan hir'iseef ta'us dubbataniiru. Ogeeyyiin tajaajila kennaa jiranis tajaajila barbaachisu ariitii fi qulqullinaan kennuun hojimaata duraan ture jijjiiruun tajaajila irraa barbaadamu sirnaan ba'aa jiraachuu himaniiru. Haalli mijaa'aa bakka hojiis tajaajila kennaa jiran si'eessuu keessatti gahee isaa bahuu dubbataniiru. Magaalichatti sektoraalee 26 keessaa tajaajiloota 131 wiirtuu tajaajila tokkotti dhiyeessuun hundeeffamaas tajaajilamtoota 34,667 keessummeessuun itti quufinsa tajaajilamtootaa 96 gahuun akka danda'ames hojii gaggeessaan wiirtichaa obbo Mahammad Xila'uun himaniiru. Hojiirra oolmaa inisheetivii kanaan dura kenni tajaajila teeknooloojiin deeggaramuu hafuu fi abbaa dhimmaa yeroo barbaadame keessatti keessummeessuu hafuun rakkoo bulchiinsa gaarii ta'ee madda komii hawaasaa akka ture obbo Mahammad yaadachiisanii gara fuula duraattis dhaqqabummaa wiirtuu kenna tajaajilaa teeknooloojiin deeggarame kutaalee bulchiinsa magaalichatti babal'isuuf hojjetamaa jiraachuus obbo Mahammad himaniiru. Kana cinaattis tajaajiloota oonlaayin taasisuun maamilli mana isaa taa'ee tajaajila akkaataa itti argachuu danda'u diriirsuuf abbaa taayitaa saayinsii fi teeknooloojii Oromiyaa waliin xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu kan dubbatan torban kana keessa.
Biiroon bishaanii fi enerjii Oromiyaa waliin gahinsa bishaan dhugaatii qulqulluu baadiyyaa fi magaalaatti dabaluun fayyadamummaa uummata naannichaa mirkaneessuuf xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Dabalatasaa Abbabee Jitaa akka taanutti qindeesseera. Biiroon bishaanii fi enerjii Oromiyaa qabeenya bishaanii fi enerjii naannoon Oromiyaa qabu qorannoon adda baasuu, kunuunsuu fi bulchuu, bishaan dhugaatii qulqulluu gahaa fi itti fufiinsa qabu uummataaf dhiyeessuu, sirna bulchiinsa iskiimota ammayyeessuuf hojii hojjetameen uummanni baadiyyaa fi magaalaa fayyadamaa ta'aa jira. Hojii gama waliin gahinsa bishaan dhugaatii qulqulluu hojjetameenis hanga dhuma bara 2017tti uummanni naannichaa miliyoona 40 ol bishaan dhugaatii qulqulluu argachuusaa hoogganaan ittaanaa biiroo bishaanii fi enerjii Oromiyaa Injiinar Araarsoo Abdulatiif himaniiru. Bara 2018ttis piroojeektoota 2200 ol xumuruun uummata naannichaa miliyoona 3 ol ta'u fayyadamaa bishaan dhugaatii qulqulluu taasisuuf hojjetamaa jira jedhani. Iskiimota bishaanii boba'aa irraa bilisa taasisuuf akka inisheetiivii tokkootti fudhachuun hojjetamaa kan jiru ta'us ibsaniiru. Hojiin dhiyeessii bishaan dhugaatii qulqulluu naannichatti baroottan darban hojjetamanii fi ammas hojjetamaa jiranii fi jajjabeessaa ta'uu kan dubbatan Injiinar Araarsoon ammas fedhii fi gaaffii uummanni naannichaa gama dhiyeessii bishaan dhugaatiin qabu guutuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya tibbana keenya har'aa biiroo kominikeeshinii Oromiyaatiin qabannee dhiyaanne kan irratti xumurreerra. Odeeffannoo dabalataa argachuuf yuutuubii, feesbuukii, teelegiraamii, tiiktookii kallacha Oromiyaa laayik, sheer, kooment, sabskiraayib gochuun hordofaa isiniin jecha torban tibbana kan biraan angolitti deebinutti nagaan nuuf tura.